hundam fayyadamu. Si barreessa koi kanan ka harkaa qabu si barreessa asirraa ba'e. Ni haja dagaa jennee. Ayyee si barreessa. Kanaan si barreessa. Koi ammaa isiin jedha. Wayne muuten nabbar guys. Ani koyo bar kamina hado de bar. Ndi? Imo faana ma fayyadamu jira sira yeroo kana abdiin jedhan imoon kee maal ta'e boos jedha bara ajaa'ibno. Beekaati bar. Imoon namni imo fayyadamu jira yeroo kana keessa. No mudiidha malee inni isuma dhugumaa imoo jechuu jedhee barbaade miti. Abdi imoon fayyadama jennaana mirkaa teessee dhugaa rabbiitiin ajjeesaan. No. Abdiin kun hadha reefin argantee waggaa meeqa booda. Batuun erga biyya kana galte waan baay'ee biyya kana keessatti taa'aadha. Eessa badde ante abdii qaatan arguu dhabe dhugaa ji'a meeqa yoo xiqqaate ji'a 7 moo 8. Intaloon hin qamaati deemuu. No sinqamaa jira. Jina hin deemee rukutamaan. Haasaatti gorre koomentii ilaalan turreen. Jina hin raggaxamee deemere bakka kana booda. Deemee dhiisee kana tortoraa kana. Anatti daallachaa ture moo maali yaa rabbi yallaate anama koomentii baay'ee kana keessaa darbe. Aniifati gizeeti geemii taphattu wal agarru sin jedhe. Wallahi madi in sodaatiin akkaawuntii koo keessaa birriin ba'uu dide danda'an nasiiba. Lakkoofsa kee dhabe. Waasappii lakkoofsi dhuma sagalee isaa irra barreessi. Lakkoofsa. Naqalanii bar aandu maajiraatee. Imoon kee maal ta'e? Era imoon qabu ani. Beekaati bar. Hin fayyadamu yoo. Mina na imoon karee diin gubata imoon hin gubata. Taaptaabii godhaa mana kana taap follow godhaa. Taaptaabii 3,000 nama seenatti jaalla namni tokko osoo godhani. Wayne taaptaabii mongoone bar. Koi guyyaana qaba. Na baay'ee gizee haasaan haasaamu. Namni taaptaabiin godhu oduu jaallata. Geemarratti maa namni kun ni shantam Obseensi ni fida taaptaap godhaa 10,000. Obseensi ni fida. Wallahi warri barreessaa jiru. Fatu obseen tunen obsee minuma jedhanii an TikTok kana baay'ee kan duraanitti miti. Eenyuun? Simi geemoo barbar giiftii feekii natti kenne geemii giiftii feekii 1,000 natti kenne kunoo Jina ini malee geemoo barii miti barsu. intini jiinaa inni geemii intini feekii naa kenne bannaati. Feekii miti. Geemoo barbaay faasar jedhee abduu sedaka. Geemoo barikkoo raggatuu kan ture. Maay faasar jedhii. Afaan na cufe dhufee giiftii xurumbaa wayii natti kenne. Geemoo barati gaafa reedii wajjin taphadhu qofa kana booda yeroo reedii wajjin taphadhu xalaata koo ta'ii yeroo kaan garuu. Jina influencer marra maal qabu. Maal jette Abdusalaam? Intinitti ni maara geemoo baritti yeroo reedii wajjin taphadhu xalaatummaan keenya itti fufu yeroo kaan garuu wadaaja taanan jedheen. Adamii wajji osoo taphadhe jalatti tumuun oolu geemoo bariin kuni. Unkaan Abdusalaam. Abii mooche nagaa. Amma galuu ennaa yaa rabbi nuun hin hollatin kaa. Anamma osoo hollatee muka dhimbahu. Kana booda geemoo bar mibbaan qoroo mahayyim kan baalaa reedii laa biyya sanii geera bar. Abdi ati akkaawuntii isa kanaan qaata baddee akkamitti sheer itti godha. Silaafuu akkaawuntiin kan koo sheer namatti naan godhu maqaa namaa naan fidu sheer gochuu yoon barbaade iyyuu. Eenyutti godhachuu barbaadde anatti? No, aluman ka'ee geema seenee ka'ee namatti sheer godhee maqaa namaa barreessuu naan fidu bakka sheer namaa gochuu. Maali? Taaptaap godhaan hin fida. Hin jiru akkaawuntii kan koo rakkoo qabatee naam nama dandeessa. Wallahi kuma dangalchaa nan fida. Firii obsee jedha wallahi nan fida yoo sin taaptaabii kuma Abdi aluma jedhiti akkaawuntii feekii wayi badadhume yoo isa kanaan baddeeyyuu kan biraatiin dhuftee na gargaarta yeroo geem over na qaxaxaa namni oduu biraatti jira garuu Oromoo koomantii si argarta madi. Obsee dhuma kan jira nu waan biraa keessa jirra. Firii obsee jedhu bar. Daqiiqaa 30 keessa deebi'ee hollatu jedhanii warri kaa yeroo beeka. Ammallee deebi'ee moo? Wallahi mana jalaa na deebisanii. Wanno qoy isinii dubbisee turiin dhufa wanno warra lafa qoratu jiraame.
Dhaqaa dhaqii ilaalime. Aboo otuu inni socho'u miti maal Wallahi jedhee akkas gadi jedhanii bu'aa ulaa biraan deebisan. wallahi otuu inni raafamuu miti fooqi jijjigee gadi amma kama bu'aa. dhugaa gara masgiidaa deema rabbii keessatti deebi'a udoodhaa salaataa Masgiidni noollatu eenyu jedhe ramne. አይ አስሊኔ ወለ ቁበን ቀቡ በእናታችሁት ደወላ ከአስሊ Maal quba qabne kun ooyire. Eessayyuu yoo rabbii keessatti du'aa jecha Hunda dhugosan. Rabaakis quban qabu. Maalli tanya? Namni akka kooti du'an Wanti sodaanne. lubbuudha. Namni akka kooti du'an sodaanne qofa ittiin hin tiniraan kunoo maanan taayaa jira lasaa kan. mee bani abduu see mana taa'aa jirta Wallahi deeqilfadhee mana jira warabba kunoo ila manan isa namni bakkee yoo manan ciisuu jira kunoo waa'ee du'aa dhimma hin qabuun maal naa godha du'ee dhiishee. yoo duutallee maal irraa duutaati yoo duutallee Maalirraa rakkoo du'a qabu isa warbii namni bakkeetti fiffiigu istii lafti socho'eetu mana ajjeesuu saalaalaa yoo taara. Abduu Sejjibtaa kuma lamarra jirta. Aboo kuma 200 jira jiinaa na aarsuu jira muudinati feekinatti kennite Feekii miti siif bu'a booda bu'a. Giftii gisee tokko tokko akkasii maal taati? jiinaa feekin dabaa giftii feekin Reedii dubartii as Ame dubra dhiifama gaafa. dubra mo manni qoy antee jaldeessatti na dhungataatti qamalee moo jaldeessa joo jedhee tonjoo ንብራ ጠየረቦ አረ ለመድ jedhee jalduyyee jaldeessatti አየሪቦ አረላ ኤርፖርት jirta afatee asa abdu seen mataa jabaa ta'etti tokko Boolee madaala Naafis kenni ayyee yoo feekii ta'e yalla. abdu seen mataa soo jabaa ta'e du'an ሶባ sodaa ፌኪ ሚቲ bigi jala habibi odeeffannoon kun naa ta'ee raajoo odeeffannoo kana fooloon godhanaa taate jaldeessattiin Bismillah ettee goota koo yaa rabbi yallaati. nama waa effannoon jedhu bar odeessaa oolii jedha bar Odeessaa olii. Thank you. maal odeessina ree obboleessa koo odeeffannoo durba moo dhiiraati obboleessa moo obboleettiitiin jenna Odeessaa olii sin jedhe waan fedhe yoo taasifte odeessaa olii bakka. oduu kee qofa gannaqi malee sin jedhi wayne odeeffannoon kun kunoo ያ gaadaarii ረቢ maddii አፋን keessa seenaa jira ያ አላህ yaa rabbi anaafis namoota akkana kana jaldeessa qamalee adda addaa bannatanii dhufanii gaadaarii naa seenan naa fide anaafis ወደር በደሉ akkas amma gara mana kootee indarbadha gara abduu sahiifatee akkanatti yoo na Kana butta kanatti nama malti takka tokkoon hin ta'u. Ati sin tuqamtu namni biraa sin tuqamu. jiinaa hin bakka Tuquu lammata bakkee sin tuqu sirba gaalaarii bakkee koteeni dubbadha. gurbattiini odeessaa kan jedhan kun gaalaarii seente gara na gubaatti jiinaa hin gaalaarii koo keessa Thank seeni you. ቃሊቲን ሲንሱማ ምን ሆና ነው የምታለቅሰው እዚህ ስር ማልታት ልቡ Kami. siifuu jedha tokko siifuun maal taate jedhan siifuu jettee boosi tokko siifuu Siifuu naata maa shanee boosi? maal taate joo Ay odeessaa olii. Siifuu qophii ilmaan- big lab. ilmaan shawwajii waataatiif jecha bu'aa jiru Dalatu. Ha? sila gammeenee nurra kennaa jira giiftiin isaa akka dhaabataa hin jirre qoy Meeti gammeen. Oh gammeen ay illee. gammee moon Naati abbaate. Indee. Mana namaatti darbamanii moo? aboo gammeen giiftii kennee dhamiira keessa galee Naati abbaate eenyutu mana kana jooyin godhee ka'eeffatu. Namni iddoo gongoraa har'aan guyyaa sadii mana kana dhufee jechuudha bakka. Gurri ayitaan. maal waa dogongorame namni hin jedhin kan mannatetti cufamee naan asitti utaale akka carraa mannatetti bakka biraatti cufamnaan asitti utaale dhufe Eeka saniifuun jedhe bar. min takka abbi jaalles jooyin aragge ararage donkooroo Raabdusee. Osaa akkasii dhiisiba. maqaa nama yoo min tuqe ani laamma eenyuun inni tintini nama tokko maqaa dha'ee Ati hin argine nama na eenyuun akka ta'e. an abbaa isaan beeku cal jedhee nama arrabsaa raadhe Habibi mana kiyyatti nama tuquun hin danda'amu. guys anamma warra Gammee, warri madi maala mana kee jooyin gochuun danda'amoo madi mana kee jooyin gochuun danda'aniif dirqama eeyyama barbaachisaa mana kee jooyin gochuuf dirqama eeyyama barbaachisaa abduu semaa nama ragata No abdusee dhiisi jennee dhiisee bar. Maaduu amma namni hin tuqne eenyuun ni beektaa jiinaayin hin tuqu geemoo bariin hin tuqu jaldeessatti